raadiyoonii Dirree Shaggar. raadiyoonii Dirree Shaggar. raadiyoonii Dirree Shaggar. Raadiyoonii Dirree Shaggari. Raadiyooniin Dirree Shaggar torbaan guutuu guyyoodhaan galgalatti sa'aatii tokkorraa eegalee hamma sa'aatii tokkoof walakkaatti dambalii gabaabaa meetir baandii 19 kiiloo heerzii 15,415 irratti qophii dabarsuu hamma jalqaba. Raadiyoonii Dirree Shaggar. Amajjiisa 2014 akka moltan dhaggeeffattoota keenya kabajamoo raadiyoonii Dirree Shaggar irraa oduu keenya wiixata galgalaa isin dhageechifna. An Gurmeechaa Gammachuuti. Dhukkubni akka qofaatti tibbana biyyattii keessatti mul'atuuf vaayirasii koronaa ta'uu waan maluuf namoonni akka qorataman Inistituutiin Fayyaa Hawaasa Itoophiyaa beeksise. Mootummaan Bilxiginnaa dargaggoota miidiyaa hawaasummaa irratti olola sobaa oofaniif qarshii guddaan bitee magaalota adda addaatti leenjisaa jira. Waraanni bilisummaa Oromoo zoonii lixaa miseensota haaraa leenjisiisaa ture eebbisiise. Mootummaan Bilxiginnaa uummata Oromoo ittiin dararuuf Oromiyaatti intarneetii yoo cufu naannoo Amaaratti immoo intarneetiin gadhiifamuu beeksise. Kunniin ijoowwan oduu keenya har'aati. Amma oduu tokko tokkoon isin dhageechisa. Weerara vaayirasii koronaa Itoophiyaa dabalatee biyyoota addunyaa hundarratti bifa haaraan mul'ateen lakkoofsi namoota qabamanii akka malee ol ka'aa kan dhufe yoo ta'u, dhukkubni qofaa fakkaatu tibbana Itoophiyaatti namoota hedduu irratti argamee mallattoolee vaayirasii koronaa waan agarsiisuuf namoonni dhukkubbii kanaan qabaman gara dhaabbilee fayyaa deemuun akka qorataman Inistituutiin Fayyaa Hawaasa Itoophiyaa gaafate. Ibsi Inistituutiin Fayyaa jimaata darbe baase akka ibsutti weerarri dhukkuba qofaa fakkaatu torbanoota lamaan darbaniif Itoophiyaa keessatti namoota hedduu irratti mul'achuu kan eere yoo ta'u, baay'inni namoota weerara dhukkubbii qofaa fakkaatu kanaan qabaman garmalee dabaluu wal qabate Itoophiyaatti lakkoofsi namoota vaayirasii koronaan qabamanii dabaluunsaa biyyattiitti weerarri dhukkubichaa bifa haaraan mudachuu kan agarsiisu ta'uu dhaabbatichi beeksiseera. Dhukkubbiin kun akka hin babal'anneef malaawwan vaayirasii koronaa ittiin ofirraa ittisuuf fayyadamaa turan hojiirra oolchuun tatamsa'ina dhibee kanaa to'achuun kan danda'amu ta'uu kan eeru Inistituutichi. Mallattooleen dhukkubbii qofaa fakkaachuun mul'achaa jiran kunniinis kan vaayirasii koronaatiin wal fakkaachuu isaaniitiin namoonni miirri dhukkubbii qofaa itti dhaga'ame hatattamaan gara dhaabbata fayyaa deemuun qoratamuun of eeggannoo barbaachisu taasisuu akka qaban beeksiseera. Liiban Jaarsotu qindeesse. Mootummaan Bilxiginnaa qabsoo haqaa hawaasni biyyattii eenyummaa isaa badii jalaa baraaruuf gochaa jiru haguuguuf dargaggoota qabsoo Oromoo da'oo godhatanii hordoftoota horatan qarshii guddaan bitee magaalota adda addaatti leenjisaa akka jiru maddi raadiyoonii Dirree Shaggar saaxileera. Torban darbe magaalaa Adaamaatti dargaggoota muraasa walitti qabuun leenjisaa turuun kan beekame yoo ta'u, torban kana keessa immoo gurmuu biraa magaalaa Bishooftutti leenjisaa akka jiru maddi raadiyoonii Dirree Shaggar ifoomseera. Yeroo darbee dhaabbata East African Initiative jedhamu wajjiniin yookaan immoo I4C dhaabbata jedhamu wajjiniin walii galanii iddoo garaagaraatti dargaggoota leenjisaa jiru. Sooshaal miidiyaa kaampeenii jedhama guddaa keessatti bara mootummaa wayyaanee keessa qabsoo nuti wayyaanee kaampeenii siggaatti. Tokko qabsoo sooshaal miidiyaa kaampeenii. Sooshaal miidiyaa kaampeenii imeejii kireet godhutu jira. Ija hawaasa addunyaatti sooshaal miidiyaan kaampeenii sooshaal miidiyaadhaan godhamu waan jijjiirutu jira. Irra caalaan dargaggoota miidiyaa hawaasaa fayyadaman ta'uu isaaniitiin badiin mootummaan uummata irratti dalagu akka hin saaxilamneef yaadee dargaggoota kana leenjifataa akka jiru dubbata. Sooshaal miidiyaa immoo kan fayyadamu irra jireessi humna baratee fi dargaggeessa. Kanaaf mootummaan kan inni gochuu barbaade hojiin shirri hamma inni hojjetu bahee hawaasa addunyaatti akka inni mul'atu barbaada. Kana dhoksuudhaaf immoo dirqama qaama sooshaal miidiyaa kaampeenii geggeessuu danda'u kana gara siyaasa mataa isaatti fidachuun barbaachisaadha. Karaa adda addaadhaan qabe. Mootummaan sooshaal miidiyaa aktiivizimii, dijitaal aktiivizimii namoota isaaf hojjechuudha danda'an filee karaa adda addaadhaan leenjisaa kan inni jiru sagalee uummata Oromoo kana haguuguu barbaadeeti. Dabalataanis gareewwan leenjii fudhatan kunniin yeroo uummanni rakkoo isarra ga'u irratti xiyyeeffatee hojjetu bifa bashannana fakkaatuun miidiyaa hawaasummaa irratti ba'uun ajandaa uumaa akka turanii fi fuuldurattillee kanuma itti fufiinsan hojjechuuf leenjii dabalataa akka fudhatan himuun namoota kanneen irratti dammaquun ajandaa isaan uumaniin uummanni akka hin burjaajofne
saaxiluun barbaachisaa akka ta'e dubbata. Waan akka entertainmentii adda addaa godhanii waan nama ija namaa harkisu godhanii sanaan booddee attentionii namaa gara sanatti akka deebi'uu fi akka namni yeroo hundumaa isaan fooloo godhu nuti ignore gochuu danda'uu qabna. Kaampeenii uumuu qabna isaan irratti jechuudha. Namoota qaamota kanarratti namoota kana hadda baasnee saaxilee namoota beeknu sanaan booddee kaampeenii isaan irratti geggeessu odeeffannoon isaanii uummata Oromoo kanaaf hin fayyadne waan ta'eef ignore gochuu danda'uudha. Sartifikeettiin namoonni kennanee fi namoonni aballiin kaffalamee fi waan hedduun ta'ee kan jiru waan ta'eef nuti gochuun kan qabnu tokko namoota kana addatti saaxiluudha. Lammaffaan immoo odeeffannoo fi wantoota isaan laayivii galanii waan isaan godhan kanaaf xiyyeeffannoo kennuu dhiisuudha. Hawwii qajeelatu gabaase. Dhaadhessitoota sirna Impaayera Itoophiyaa duriitiin waanjoo gabrummaa uummata Oromoo irratti bifa haaraan fe'uuf tattaafatan buqqisuuf waraanni bilisummaa Oromoo bosonaa fi gaarreen Oromiyaa mandheeffachuun lolee lolchiisaa kan jiru yoo ta'u, waraanni bilisummaa Oromoo zoonii lixaa amajjii 1 bara 2022 guyyaa waraana bilisummaa Oromoo sababeeffachuun qabsoo bilisummaa Oromoo jabeessuuf miseensota haaraa leenjii waraanaa fi siyaasaa fudhachaa turan eebbisiisuun gara dirree lolaatti bobbaasuun dhagahame. Waraanni bilisummaa Oromoo waraana dirree lolaa adda addaa irratti hidhattoota mootummaa Bilxiginnaa waliin taasisaa jiru irratti injifannoo gonfachuu fi hidhattoota aangoo qondaalota siyaasaa qofa tiksuuf Oromiyaa keessa bobbaafaman haxaawee baasuuf kutaalee Oromiyaa garaagaraa keessatti loltoota haaraa eebbisiisaa kan ture yoo ta'u, hanga mootummaan cunqursaan kun uummata Oromoo irraa buqqa'utti dargaggoota lubbuu isaanii qaalii bilisummaa saba isaaniif kennanii kutannoo cimaan waraana bilisummaa Oromootti makaman haala gaariin leenjisee kutaalee Oromiyaa hunda keessatti gara dirree qabsootti bobbaasuu akka itti fufu ajajaa waraana bilisummaa Oromoo zoonii lixaa beeksisee jira. Waraanni bilisummaa Oromoo Oromiyaa kutaalee adda addaa keessatti sochii waraanaa cimaa fi tarkaaffii akkuma fudhachaa jiru. Handhuura Oromiyaa magaalaa Finfinnee kallattii hundaan marsee jiraachuu kan himu ajajaa waraana bilisummaa Oromoo Jaal Marroo Dirribaa waraanni bilisummaa Oromoo mootummaa Abiy Ahimad raasaa jiraachuu haasaa sirna eebbarratti amajjii 1 bara 2022 taasiseen beeksisee jira. Haaluma wal fakkaatuun woboo zoonii giddu galeessaa Oromiyaa kaaba lixa Shaggar aanaa hidhabuu abootetti amajjii 1 bara 2022 tarkaaffii humna waraanaa Abiy Ahimad irratti fudhateen injifannoo boonsaa galmeessee jira. Lola kanarratti haleellaa jajjabduu waraanni bilisummaa Oromoo fudhateen loltoota 103 ol ta'an du'aan yoo adabu kanneen 117 ol ta'an immoo madoo dandammii hin qabneen haleelee of duuba deebisee jiraachuu odeeffannoon waraana bilisummaa Oromoo irraa argame ni addeessa. Guyyaa kaleessas ganamarraa ka'uun naannoo lolli itti ta'etti waraanni Bilxiginnaa madoo fi reeffa isaa guuraa akka ture hubatameera. Daandii namarraatu gabaase. Mootummaan Bilxiginnaa Oromiyaa bakka adda addaa keessatti haleellaa diroonii fi humna qilleensaatiin raawwateen namoota nagaa hedduu ajjeesuu ABO'n beeksise. Gabaasa Liiban Jaarsoo Iftuu Galataatu akka ittaanutti dubbisa. Mootummaan Bilxiginnaa kutaalee Oromiyaa garaagaraatti diroonii fi xayyaaraan uummata irratti haleellaa raawwachuudhaan namoota nagaa baay'inaan ajjeesaa jiraachuu addi bilisummaa Oromoo beeksise. ABO'n ibsa kaleessa baaseen paartiin Bilxiginnaa humnoota hidhatan Oromiyaa fi guutummaa biyyattii keessatti bobbaasee gochaalee waraana babal'isan jabeessee itti fufuu eeree gochaasaa kanaan uummata nagaa ajjeesuu bira taree qe'eesaa barbadeessuun hedduu qe'eerraa buqqaasuun haala nageenya Oromiyaa keessa jiru yaaddessaa taasisuu hubachiise. Humnoonni paartii Bilxiginnaa araddaalee fi magaalota Oromiyaa adda addaa keessatti haleellaa diroonii fi humna qilleensaa raawwachuu madditti godina Shawaa Bahaa naannoo Karrayyuu, Harargee magaalaa Mi'eessoo fi Machaaraa, lafa baadiyyaa fi gammoojjii Gindabarat, Salaalee, Meettaa Walqixxee fi Kiiraamuun bakkoota tibbana paartiin Bilxiginnaa diroonii fi humna qilleensaatiin haleeluun uummata nagaa miidhe ta'uu addeesseera. Haleellaa diroonii fi humna qilleensaatiin Bilxiginnaan mana jireenyaa fi uummata nagaa irratti raawwatu kana hawaasni idil addunyaa walaba ta'e akka qoratu gaafachuun araddaalee fi magaalota Oromiyaa uummanni nagaa baay'inaan jiraatutti haleellaa diroonii fi humna qilleensaa akka hin raawwanneef mootummoonni addunyaa fi hawaasni addunyaa dhiibbaa akka godhan gaafateera. Dargaggoonni hidhamtoota siyaasaa gaafatanii qaallittiidhaa galaa turan tika mootummaa Bilxiginnaatiin ukkaanfaman. Dargaggoonni 4 hidhamtoota siyaasaa mana hidhaa qaallittii jiran gaafatanii ba'aa turan tika mootummaatiin butamanii hidhamuun ibsame. Odeeffannoon maatii dargaggootaa kanarraa arganne akka ibsutti sadaasa 19 bara 2014 qabamanii eessa akka geeffaman wallaalamee maatiin barbaadaa turu obbolaa dargaggoota kanneenii keessaa shamarreen tokko raadiyoonii Dirree Shaggaritti himteerti. Dargaggoon kun obboleen garaa tokkooti. Abdii Ismaa'eel, Huseen Ismaa'eel, tokko immoo Dhalataa Sallaati, tokko Lagaxaafoo Seeysal jedhama. Guyyaa wixataa sa'aatii 7:00 ji'a sadaffaa guyyaa 13
jechuudha. Guyyaa isaan qaalitti seenanii turan. Erga Jawaar bira seenanii bahanii booda sa'aatii 7 walakkaa irratti qabamanii bakka isaan bu'an wallaalurraa kan ka'e yaaddeessaamtu ta'ee ture. Gaggaafanneetumaan haala iyyaafannootiin irra geenne bakka mana hidhaan isaan jiran jechuudha. Bilbila namoonni isaan waliin hidhamanii ba'annuuf bilbilaniin bakka isaan jiran barre kan jettu shamarreen kun yeroo ammaa mana hidhaa Qaallitti fuulduratti hidhamanii akka jiran ibsite hidhamtoota gaafatanii eega ba'anii booda fuuldura mana hidhaatti ukkaanfamuu isaanii eerti. Qaallitti fuuldura Qaaqii jedhama. Magaazina na fakkaate illee mana hidhaanatti fakkaanne achitti iyyafannoodhaan irra geenne sa'aatii 1 hanga 2 jidduu qofatti kan seenanii ilaalan jechuudha. Hanga gaafannetti immoo nutti dhiyeessanii nyaata isaanillee bifa isaan irra jiranillee hanga ammaatti gaafachuu hin dandeenye nyaata deddeebisaaf jirra garuu jechuudha seeni. Sababni Qaallitti seenanii Jawaarin fa'aa gaafatanii bahanii laaqana nyaachuudhaaf kaaffee wayii duudanii achi nyaata isaan nyaataa turanii achi keessatti suuraa maa kaatan ilaala sanatti jedhudha namni hordoffiidhaan qabsiise waan jedhamu information jechuudha. Hanga yoonatti mana murtiitti akka hin dhiyeessine simtee nyaanni fi uffanni illee seeraan qaqqabaa akka hin jirre dubbatti. Akkasumas hanga yoonatti rakkoo isaanii gaafachuullee akka hin dandeenye fi haalli dargaggoonni kunneen keessa jiran rakkisaa ta'uu dubbatti. Hanga ormaatti hordofaatuma jirra mana murtiitti akka dhiyaatanillee gaggaafachaatuma jirra garuu hanga amma wanti isaan qoratamee gaafiin deebi'ee fi haalli isaan keessa jiran sa'aatii nyaata isaaniif hin nuyi jechuudha. Sa'a 1 fi 2 irratti namni achi mana keessa namni mana sanatti keessa qabaatee jara bira ga'u sa'a sanitti waan hin jirre deddeebinee akka gaafannuuf yeroo achi nusiisa jennee gaafii goonee gaafii sanillee ni dhabne. Baay'ee addessaadha ijoollee hanga ammaatti siiqnee wanni nu isaan haasofsiifnee maal akka isaan jiran hin beeknu. Uffata seensuu duudha uffatallee nu dhooggani. Gabaasichi kan wabii waaqoti. Oduu keenya ittaanuun wallootti hidhattoonni bilxiginnaa waayillan isaanii waliin ta'uun uummata nagaa dararaa jiraachuun dhagahame. Waraanni kaaba Itoophiyaatti taasifamaa ture qabbanaa'uu hordofuun walloo aanaalee adda addaa keessatti hidhattoonni bilxiginnaa milishoonni naannolee Affaarii fi Amaaraa faannoo fi loltoonni Eertiraa qindoominaan uummata walloo saamaa jumlaan hidhaa ajjeesaa fi manneen jiraattotaa ibiddaan barbadeessaa jiraachuu maddeen raadiyoonii Dirree Shaggar himan. Godina walloo aanaalee adda addaa keessatti mana manarra deemanii sakatta'iinsaa fi doorsisa taasisaa manneen jiraattotaa gubuu isaaniitiin uummanni mana ofii dhiisee bosonatti baqatee rakkachaa jiraachuu kan himan maddeen raadiyoonii Dirree Shaggar kunniin kaayyoon hidhattoota bilxiginnaa finxaaleeyyoota naannoo Amaaraatiin hoogganamu kun lafa Oromoonni walloo irra jiraatan kana dhaaluuf yakka duguuggaa sanyii uummata nagaa irratti raawwachaa jiraachuu dubbataniiru. Uummanni Oromoo walloo baroota dheeraaf waraana bulchitoonni Itoophiyaa cabsanii bituuf irratti labsaa turan ofirraa qolachaa qawween of kabachiisee Oromummaasaa jabeessee kan har'aan ga'e yoo ta'u godina walloo aanaa Harxummaa Fursee daawaa caffaa daawaa harawaa fi aanaalee kanneen biroo keessatti hidhattoonni bilxiginnaa kunneenii fi waayillan isaanii haala suukaneessaa ta'een irra deddeebiin uummata nagaa mana jireenyaa fi manneen hidhaa adda addaa keessaa baasanii jumlaan rashanaa jiraachuu maddeen kunneen addeessaniiru. Gabaasichi Kalliiban Jaarsoti. Oduu keenya xumuraatiin mootummaan bilxiginnaa Oromummaa balleessuuf hojjechaa jiru guutummaa Oromiyaatti intarneetii fi ibsaa cufuun walqunnamtii uummataa ugguree dukkana keessatti wayita dararaa jiru kanatti intarneetiin sababa waraana kaaba biyyattiitti gaggeeffamaa ture walqabatee naannoo Amaaraatti cufamee ture banamuu beeksiseera. Mootummaan bilxiginnaa intarneetii cufuun akkuma naannoo Tigraayitti hidhattoota Tigraayin haleelaa jira jechuun uummata nagaa qilleensarraan haleelaa ture. Oromiyaa bakkeewwan waraanni bilisummaa Oromoo socho'u hundatti haleellaa qilleensarraa gaggeessaa akka jiruu fi haleellaa mootummaan bilxiginnaa gaggeessaa jiru kanaanis lubbuun namaa galaafatamaa qabeenyis barbadaa'aa jiraachuu jiraattonni godinaalee adda addaa himachaa jiru. Haleellaa qilleensarraan gaggeeffamaa jiru kana sodaachuunis hawaasni qe'ee fi qabeenya isaarraa buqqa'ee baqachaa jiraachuun dhagahameera. Magaalaa Finfinnee fi naannawa magaalattiirraan kan hafe magaalota Oromiyaa hunda keessaa intarneetiin cufamuu hordofee mootummaan bilxiginnaa dargaggootaa fi manguddoota maqaa shaneetiin yakkuun hidhaa fi ajjechaa suukaneessaa irratti gaggeessaa jiraachuu maddeen kutaalee Oromiyaa waabeffachuun raadiyooniin Dirree Shaggar gabaasaa turuun ni yaadatama. Gabaasichi Kalliiban Jaarsoti. Egaa dhaggeeffattoota keenya kabajamoo raadiyoonii Dirree Shaggar irraa oduu namaaf qabanne kanuma qophii keenya lafaaf lafee wajjin turtii gaarii.